Ajab gaarummaa kee. Kaleessa koo yaadadheetaan har'a kootiin madaalchisee garuu dubbiif jecha fixeen akkisaa na wallaalchise. Har'i koo akkuma kaleessaa daandii keerraa achoof qabee osoo ati ana waamtuun sitti deebi'uu dadhabe. Ani kun guutummaan kiyyaa nama cubbuudhaan faalame, ulfina kee dagachuudhaan nama miirasaan dhaalame. Ani kun biyya lafaatiif nama of kennee booji'ame, sagalee kee bira taruun nama yaadasaan mo'ame. Michuu dhugaa caalaa firaa anarras si ganeen jira. Yaa Waaqa koo, arrabni koo kalee waa namaa dubbatu, arrasitti caalee hamminan lagatu. Miilli koo gaaf duraa badiisaaf bobba'u, arras gaarummaadhaaf dideera socho'u. Yaa Waaqa koo, yaa Gooftaa koo, balleessaan koo har'aa kan kaleerra olaanee, michummaa cubbuutti an gargar hin baane. Dubbii sagalee kee osoo man dhaga'uu, guyyuu mana keetti osoo hin deddeebi'uu, faallaa dubbii keetiin gochaan argisiisa. Cubbuun halkaneesseen cubbuun bariisisa. Akkuma kaleessaa akka kanaan duraa siif bitamuu dhiiseen ofitti of gurgura. Yaa Waaqa koo, akka waan cubbuun koo laguu nyaataan baduu, qaama koo yoo nuqqise akka waan keessi kee anatti gammaduu, laguu sagartokkee isa foon koo hubu nyaata nan lagadha. Garuu immoo dawaa fooniif lubbuu cubbuurraa of eeguu tasa nan dagadha. Gurra koo isa mirgaan jecha keen dhaga'a, karaa gurra bitaan didee gadi ba'a. Ati qooda koo bakka buutee lafarra harkifamtee, isa du'a na oolchuuf fannootti fannifamte. Anatti deddeebitee oolmaa keef nan gaafanne, gatii dubbifachuudhaaf jettee nan iyyaafanne. An garuu yaa Waaqa koo, gaarummaan godhe jedheen gocha koo lakkaa'adha, oolmaa deebifachuufan miiltoo koo iyyaafadha. Dubbiin arraba koo fi gochi ani raawwadhu, dhugaan keessa koo jiruuf innan baasee himadhu. Faallaa walii imalaa hin qabu wal fakkaatti, arrabni koo dhadhaadha sammuun koo summii baatti. Ulaagaa fooniitiin hiyyeessomaa hin qabne, kabaja isaaf ta'u na biraan arganne. Silaa fuula kee duratti namni wal hin caalu, ani garuu hiyyeessaaf dureessa wal qixan ilaalu. Isa kaaniif dammaa kaaniif gagaallaadha, harka tokkoon nagaa tokkoon dubbiin baadha. Waliigaltee namaa shira koo nan diiga, tolchuuf osoo hin taane balleessuufan fiiga. Guddinni obboleettii guddinni obboleessaa, boqonnaa naan laatu gubee na bobeessa. Ati garuu balleessaa koo mara osooma ilaaltuu, dhiifama abbummaa kee narratti hin wallaaltu. Isan sitti yakke isan sitti darbe badii koo dagattee, akkan of ilaaluuf umurii naaf laatte. Harka araara kee anaaf diriirsitee, abaarsa abaartee eebba koo riirsite. Natu arjummaa kee hin hubanneef malee, ati naaf taateetta irkoodhaaf dagalee. Ani si dagannaan situ na yaadate, ani si baqannaan situ na waammate. Badii kootiif gaabbee akkan siif deebi'uuf, jecha keef bitamee akkan nama ta'uuf, tuullaa cubbuu kootii sanatti cime, situ narraa kaasee araaraan na sime. Anamaa yaaduyyuu ati gaarii naaf yaaddaa, badiisa koo miti jiraachuu koo barbaadda. Badii koo jibbitee anaan na jaallattee, ajaa'iba kan kee narratti raawwatte. Dhiifamaan na waamtee cubbamaa mucaa kee, jecha koon ol ta'ee ajab gaarummaa kee, yaa Waaqa galata kee.